Wayta yaanni si bu'ee, mataan si cincahee, yaanni si harkaa faca'ee, karoorri jireenyaa si harkaa miidhame, tartiibni addunyaa si harkaa bahe, salli wastaciinu bisabri wassalaa. Edaa wanni waan jireenyuma dadhab ulfaataa kana ittiin laaffisan keessaati salaanni. Wayta guggubattanii guggubattanii ma'asiyaan isin fixxee asrii fajrii wayta salaatan salaata subhi ghasalatha in qabbaneessit hin jenne bar ni dhiixiyyu jedhe rasuul. Tahtariquuna ammallee wayta subii salaatan booda ma'asiyaa seentan jedhe arrabaan ijaan harkaan guggubattanii guggubattanii wa idaa sallaytumu dhuhra ghasalatha wayta subhi wayta dhuhrii salaatanillee isinirraa gadhiixi jedhe rasuul. Tahtariquuna tahtariquuna wa idaa sallaytumu alcasra ghasalatha guggubattanii ammallee ma'asiyaan isin fixxee isinitti duudee isin ciree ma'asiyaan kun ija isin qabee gurra isin qabee afaan isin sakaalee harka isin sakaalee akka isin khayrii hojjetan wayta isin guggubattanii ma'asiyaan isin sakaalte وإذا صليتم العصر غسلتها يرو إسن أسري صلاة أما ليك أمتي رسول إذا شاوري قيدت شديك اللوجو مغربني أكاسي إشاعين أكاسي ويتأذاني به سموك يتم مال هموك أبدا بيتا يرون أتك أبنوف تقهي جتشو سوقي كيسا متاسي قرقال شيء نمي مكينة لا مكينة كيسا كرا قبت فتنة ميك الدنيا أنتم متاسي قرقال شيء أصلين كي كأنيوت أتي أتي كأنيوت جسني كون كأنيوت كربيت بشاي يولا قوفيت ديبئتنا erga qaamni kun ka rabbii ta'e waan rabbiitiin malee qabbanaa'uu hin danda'u abadan. Waan jireenyi si gubde kaaffee feete yoo seente hoteela feete yoo seente iddoo bashannana duniyaa keessaa anqaa wa ajmal wa afdal ka gatiin isaallee ol aanaa osoo mallaqa kabaltee seente haga wayta salaataaf masjida seentu qalbiin si tasgabbaa'u argitaa argitaa jiraa jiran takka yeroo masjida wadda'attee ol seentu wanni wahii achi sirraan bu'u gaarri wahii edaa imbaasii rabbi ardirraa qabu masjidni koottaa warri guggubattan warri jiruu dadhabdan warri mataan isin dhukkube warri bakka seentan dhabdan hayya ala salaa hayya ala alfalaah jechu salaanni affeerraa mana mootii moototaa guyyatti yeroo shan affeeramnu waan qalbiin gubattee ciincoftee dhoqqooytee haraaraan ibiddi itti bu'e laga isiin dhuftee dhuydu rasuuli rabbii salaataa fi bishaan lagaa walitti fakkeesse xurii baasuu qofaa miti qabbana qalbiillee qabu of keessaa salaata. Jalqaba maaliin eegalta salaata? Allahu akbar. Allahu akbariin eegalanii mi? Allahu akbar jetteetuma dhiiftee bara. Allahu akbar min haadha hin jenne. Rabbi guddaadha jette kanarra hin jenne maalirra? Malaayikarra jedhe addunyaarra jedhe rabbi. Allahu akbar mutlaq. Allahu akbar jetteetuma dhiifte maf'uulli isaa mutlaq. Hin jiru as. Wanni tokko wanni irra guddaa jedhamu hin jiru. Kanaafuu maal jechuudha? Ay akbar min kulli shay. Waan hundarra rabbi guddaa jettee itti seente salaata. Suuqii tee ta mataa si nyaate herreegni isii makiinaa tee oorruu tee haajaa tee ta osoo mataan tii mataan si garagalu kaatee biraa dhufte sanirrallee rabbi guddaa jedhaa jirta osoo salaata seentu. Nama wal dhabbii qabduun mushkilaa rakkoo mana keessaa hiyyummaa mana keessaa dhukkuba qaama keessaa Allahu akbar intalatu mana keessaa jaartii wahii rakkatte yaa rabbi yaanni na kuffise eessuma seena isii jedhaa jirtu mu'azzinni alaa Allahu akbar jedhee azaane deebiidhaa bara rabbi guddaadha wayta yaanni si dhufu yaa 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 rabbi yaada guddan na jiran jedhini yaa yaada an rabbi guddaa qaba jedhin malee yaa rabbi yaada guddan na jira osoo hin jedhin yaa yaada an rabbii guddaa qaba wannummaan ati na biraa gootu maali yaa hiyyummaa yaa rakkoo yaa cinqa yaa musiibaa guddoon jedhini isiidha ani rabbii guddaa qaba jedhin qabbana hiitu asi seena qabbanni takka bakka takka yoo seente hakimii takkarra argachuu hin dandeenye. Wayita salaata seenu namni harka isaa akkana godhaami hadwa mankibey yookiin shahmata Udunay riwaayaa hedduu dhufe hadiisa rasuula rabbii irra alayhi salaatu wassalaam. Yookiin haga ceekuu yookiin haga bakka tanaa ol fuuta. Maal jechuu beeytaa wanni kun? Tokkoffaan istislaam rabbitti harka kennataa jirtadha rabbitti wayita salaata seentu akkanatti. Lammaffaa harka dura asirraa kaaftami akkanatti akka waan gubbaa kanarra duniyaa fi cinqaa isii keessa jiru as gubbaa keettee of duuba galaabbatteeti. Wayita salaata seentu Allahu akbar darbitee of duuba jechuudha. Namni rabbi guddaadha waa hundarra jedhaa salaata seenee suuqii jalqabu jechuun salaata keessa kun rabbiin shawwatuu hin jedhamu. Rabbi waa hundarra guddaa jedhaa namni salaata seene namni gariin osoo kijibu salaata seenaa jedhanii bara hin kijiba. Allahu akbar jedhaa namni salaata seenee obboleessu kasanuu bar Allahu akbariin tun meeqa jira salaata keessa. Ka imaamni yeroo ati yaadaan lixxe illee Allahu akbar jedhee si rifachiisu. Rabbi guddaadha waan ati itti jirtu san waan ati yaadaartu san rabbi guddaa jechuu jira bara. Maraataa tokko jira gara biyya keenyaa tokko wayita namni salaata seene qofa haasaya masjida seenee bara sagalee ol fuudhee waca. Aayaa sheetichi osoo salaachiisu gaaf tokko magriiba irratti ulaa'ika hum sharrul bariyya bakkee dhugeennaan isini warri sharrii jedhe salaata keessa sagalee ol fuudhee bara sheekaan isini warri sharrii jedheen. Wayita inni wayita namni salaama baafatee geessu maraataan sun numa cal'isa. Barsi ajaa'iba. Nama tokko jira saahiba kiyya tokko hin beekaa inni ammaa na dhagahu jira. Maal naan jedhe yaa ibsa naan jedhe barnullee aqlitu nu deemuu dhabee sammuu keenya maraatuu dhabee sagalee ol fuudhuu dhabne malee hundi keenya akka namtichi kun wacaa jiru wacaa jirra naan jedhe rabbiin fuuldura dhaabbanne hundi sammuu keenyatu deemee sagalee ol fuudhuu dhabne malee nu hundi keenya wacu jirra osoo guyyama takka rabbiin arraba kan irraa bane nama salaata keessa jiru kan gabayaan duniyaa tanarra akkas wacu takkaan jirtu duniyaa tanarra waan haga namni salaata keessa wacu salaata keessa jaatana'u namni gaaf tokko ofii kiyyaa qaamaan ka arge masjida tokko wal bira jira kaluudha walitti masjidni walitti kaluu jira beeytaa gara achi aanu masjida achi aanu san irra imaamni magriba salaachisaara ka asiillee magriba seenenu ka achii dura faatihaa fixe faatihaa wal bira eegalanii masjidni ollaa sanii dura faatihaa fixee wala daaliinin achi jennaan warri asii ka ofii sehee masjidni guutuun obboleessu. Sadarkaa kana namni deemu jechuun haga imaama adda wallaalu namni imaama hordofu wallaalu jechuun sadarkaa salaanni maalummaan salaata akka nuun galiin ibsa jechuudha.